Ninjan Charumar Kanetti, Hogatan Gara Kaisatenya, Wise New Ravnar, Mata Gara Gubatenya, Warabujira, Rasgara de Muguba, Aragara de Mugubatenya, Warabujira, North of Ice Ninjan, Sheikh Kenya Kabajam Jalatamo, Sheikh Zubairi, Abba Majlisa, Baharul Ulum, Isa Magala Langay, Isa Sheikh Muhammad Tawfiq Tirufajirusan. Hanga isaan dhufan qabee taa'ee eeguun jiru abbaan isaanii irraa akhrameerra saniif janaazaa deemu jirra gaara kana yaabbanne akkasii obboleeyyan kiyyaa wanni waan kana mata duree kana filadhee farra rooba biyya teenya akka ajaa'ibaa roobu jiru kana wajjin wal qabsiisee namni keenya carraaqachuu qabaachuu dachiin akkana gaffaa ta'e isoo jiraattee abadan gaffaa taa'uun qabdu dalagamuudha qabdi nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi namni lafa isaa jiraachisuu dandeeyaa jiraachisu kadadhabe immoo nama kanneen namni haa qotu Dachiin lafa taa'uu hin qabdu jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wanti beela fidu waan akkanaati lafti lafa teessutu yoo midhaaniin teesse abbaa warra hanga tokko ni dandeeysiin baanan kanaaf honge halkan hin jenne guyyan jenne cabsee beeysee rooba keeysaa kaafee qabbana keeysaa kaafee hurree keeysaa kaafee aduu keeysaa kaafee isin barsiisee bakkaan isin ge'uudhaaf ijibbaata addaa isini godhaa ture akkasiin galma ge'uu dadhabdanii mana deebitanii waan abbaan keeysan dalagu nyaachuu qofarratti xiyyeeffannaa teessan deebiftanii halkanii guyyaa sa'aatii 24 qamaatii irratti xiyyeeffattan barataan ol barachaa jiru xiqqaan ol guddachaa jiru hadara abbaa keetichaa hin taa'in abbaa kee caateessi abbaa keetii irratti nyaatini abbaa kee nyaachisi abbaa kee itti hafuuran baafatini abbaa kee hafuura baafachiisi miila isaa jalaan jannanni sii jira baattii yeroo kiyya gabbaatee abbaa keetirraa yeroo boqonnaa qabdu fayyadamtee akaafaa irraa fuutee akaafuu qabdi yoo abbaan kee daldalaate abbaa keetirraa hujii inni hojjetu hojjettee hafuura isa baafachiisuudhaaf arra hujii inni hojjetu san hojjechuu baruudha qabda kanaaf hawaasni keenya akkuma walii galaattu shanyiilee mammaratamtuu yeroo gaba misooma amantiin teenya amantii ta'a nyaadhaa jettuu miti Umar ibn Khattaab warra rabbi irratti hirkanna jee masjida keessa taa'u tumee yaase masjida keessa balantum akkaaluuna jen nu majlisa sheeliyyii caatee bira jirra namni islaamaa keessumattuu carraaqachuun majlisoonni kana isaaniin jaarama madarasaatu qabeenya isaatiin jaarama markazaatu qabeenya nama islaamaatiin jaarama taa'uun sirrii miti mootummaan keenya waan akkana kana laalee nama uruuna kaafanne kan carraaqanne kana lafa baasu kana irraa fuudhee nama kaafu kan nu qabaan baana kun dirqama nabiin keenyaas akkas jedhan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi namni dachii